Barbaannaa kun waan naan sobani. Kun waan naan sobanii na harkaan if harka naan naqani an bakka na geessaniin beekaa yoon shaaraa irratti mandana kanarra ganna ba'ee hagartee isaan na qaban taatellee yoon iyye rakkoo biraa waliin seenan hundinuu. Maali? Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtootaa fi jaalatamtoota Feeruzaadha. Baga jiraattan isiniin jecha. Har'a egaa maal qabattee dhufte Feeruzaan? Jechuun keessan hin oolamu. Har'a egaa wanni nan qabadhee dhufe waa'uma jaraati. Zii hundas nu duuba teessee jechaan waliin iyyaan waliin jettani. Iyyuu eessattiin dhiisetteeti. Har'an har'a bilbilee jarri har'aan tana katachaa na waa'u taati. Poolisiin na fiduu ta'a yaa booy. Poolisiin na qabuu ta'a har'aan tana poolisiin firra shakku jira akkattiin taa'ee firratti eega. Sanuu mana sanillee hin jiruuti mana sanirraa deemeetiin bakka biraa dhaqee ganda tokko ganda isaan hin beeyne dhaqee bitirooma dachii jala mana dachii jalaa bitirooma bu'ee bitirooma taa'u jira. Kanaafuu gaa hordoftootaa fi kabajamtoota har'a ganda dhaqeetiin gandaan na dhokoysaa jeeni ganda jira. Shariyaa telefoona kiyyaatillee ta'e isaan irra bilbilanii illee ni hidhadhe. Kanaafuu nan dhiisanii niin baqadhaa. Baqadheetiin jira nan dhiisanii isiniin jaa. Silaawu koomentii jalatti akkuma beekame wanta naan jechaa jirtan isin hundinuu mucaalleen qabamee si hafee naan jechu jirtanii. Hanga guyyaa na qabanii ga'annumaan deessa. Na qabuu eessatti hin fiddiisaa miti. Mee haa na qabanii. Inumaatu inaada keessaniif je'ee mee haa na qabaniu. Naa'uu qabaniu. Niin falmadhaa wayi. Waan takka nan godhani. Ani hanga kiyyaatiin numaan falmadha. Yoo na dhufanillee homaa nan godhani. Wanni isaan na godhan takka illee hin jirtu. Akkasiin isiniin jaa har'aan tana waan takkaan qabadhee dhufee wani nan qabadhee dhufee aammeen aammee bakka inni bu'e nagarree aammeen har'aan tana guyyaa 3 har'aa wajjin guyyaa 3 eega dheengaddaati ilaa har'aan tanaa bilbileetiin ture hin jiru hin agarree kara kana kutee hin agarree kararraa maysanii fi kararraa maysinee isaatuu hin beeku waan kana irra jiranii hin beeku bilbila isaaniin bilbilaa naa hin bu'u yoo bakka jiraatu gartee ka viidiyoo tiyya arku taate bakka jiru as bahee niin jiraa jee haa naa bilbilu. An jaraa dhabamsiise mallee jeetiin shakkii keessa galee shakkii keessa jira. Shakkuttiin jira. Kanaafuu dirqamni inni bahatuu qabu dirqama naa bilbiluu qabaa yoo ka gartee telefoonni illee jalaa badee telefoonni isaa jalaa tuqamee gartee haala itti naa bilbilu dhabellee dirqama naa bilbilee kanamaatiin illee taate yoo viidiyoo tiyya arke haboon na barbaadu jirti je'ee haa naa bilbiluun ja'a asumaan viidiyoo tiyya yoo garte naa bilbiliin siin ja'a ammee naa bilbiliin siin ja'a kanaaf har'a gaa anilleen atilleen akkuma deemtetti kennaa qabanii agartuu hin dhabdu kennaatuuf qabanii kennaatuubilleen mana lakkoofsa kiyya hunda itti kanne lakkoofsa kiyya raqama kiyya yeroo itti kanne naa bilbile jarrini naa bilbilee mana kee dhufu yaanaa naan ja'ani asumaan yoo ka dhageessu taate mana kee dhufu yaanaa naan ja'ani akkasitti ammaa miti gizee biraa dhufnaa naan jee hundee seenaati kana bilbilee eegaa waan narraa fedhu waan narraa fedhan haanatti himatanii na dhufnaan isaanatti himatanii garuu ammoo isaan bakka isaan itti na arkanii gartee itti na arkatan san gartee manarraa deemeetiin jira asumaan hin dhaamsa sii dhaama atillee naamme manarraa deemeetiin jira mana gad dhiiseetiin deemee jira bakka biraa takkaan jira bakka tanaa sanii gaammas jeessiin himu asitti yoo bilbila naa bilbilte siifin hima akkasii jarri ammallee na barbaadu jira mucaallee tumu jiranii yoo agartu taate mucaa akka ajaa'ibaatti tumu jiranii ati dura agarte silaa taamzeedha agarte telefoonni kee eegana telefoonni kee garuu eega kennaan qabame telefoonni kee dalagutti hin jiru maal akka taateen na dhibaa jira atuuyi. Isaanis si qabe moo maal taatee? Qalbiin tiyya na dhaabbattee jirti, shakkii keessa galeetiin jira. Mucaan kun miskiina, waan takka ijoolleedha, homaa hin beeku. Wallaahi gaa an mee du'aayii godhaadha. Rabbi isaan harkan buusin, ammallee deebiseeti rabbi isaan harkan buusini, du'aayii naa godhaadhaan isiniin jaa. Yaa hordoftoota kiyya, nallee arrabsitan, waan feetanillee naan jettan, akka feetanis naan jettan, du'aayii naa godhaan isiniin jaa. Du'aayiin isin naa gootan naaf taati. Du'aa'uma naa godhaadhaan isiniin jaa. Waa hunda caalaa maaliif du'aayii naa gootan ni beektanii? An kun amaanaadha. Amaanaa tana gartee bakkaan itti deemee namni telefoonaan nama barbaada malee bakki itti barbaadan hin jirtu. Kanaaf inshaallah mee rabbi haa mul'isu. Du'aayii naa godhaan isiniin jaa. Badee dhabamee, warreen isa beektanilleen ka viidiyoo tiyya agartan, yoo ka agartan taatan itti himaa, haboon teessan, haboon teessi barbaaddii ja'aanii itti himaan isiniin jaa. Kanaafuu gaa hordoftootaa fi jaalatamtoota keenya, egaa woma feetellee taatu ka wal dhabee wal dhabaan jiru gartee anaa fi arafeedha. Amma gaa mucaan hundee jedhaniin kun, hundee seenaa kun, wanta je'ee deemu jira. Manguddummaadhaan maaliidhaan isinirraa afinnaa je'ee deemu jira. Eega waan balleessan balleessan, manguddummaa jechuun duraan maaliif manguddummaadhaan karaa nagayaatiin fixannaa jeetiin kadhadhee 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 dadhabe. Karaa nagayaatiin deemaa, karaa nagayaatiin deemaa, lolaan hin deeminaa jeetiin duraan kadhadhee dadhabe. Jara kana duraan kadhadhee waan kana maal tayyiif ammaan tana lafarraa ol ka'anii karaa nagayaa barbaannaa, karaa nagayaa barbaannaa fi biyyi keessa jirru biyya namaa waan taateef, biyyi keessa jirru tun biyya Yamanii, keessattuu biyyi Yaman amma seera sanuu hin qabdu. Kanaafuu nu hundaa wali guuraniiti yoo nama waan takka dubbadhe, waan takka yoo hin jee, dubbiin dubbii biraati. Maaliif anillee waraqaa faksiin hin qaba waan ta'eef, isaanillee jaartii teenya jedhanii as yaa'anii, kanaaf rakkoo keessa wal galchuu, mana alagaatitti wal hidhuu, manni hidhaa, keessattuu manni hidhaa Yaman badaadha. Manni hidhaa Yaman akkuma beekamettu badaadha. Okay? Kanaafuu kabajaatu silaa bareedduudha. Eega gaa manguddummaadha ja'anii, manguddummaa san an namaan qabaa. An namaan qabaa, namaan kiyya kaniin qabu sanitti haa manguddummaa dhaqanii malee, an manguddummaan fixanna, manguddummaa ammaarree taana. Filima akkanaa kana dhaqqabu abba isin jala harkee isin jira, filima keessan isin jala harkee isin jira. Ammallee anis isiniin galaafadhaa, isinis wal galaafanna waan ta'eef, shaaraa gubbarratti yommuu wal agarreellee rakkoo hamtuu wal na'inaa. Biyyi tun biyya seeraan bultu, askarri yookaan shurtaan yookaan askarri oliigatti makiinaa akkanatti oliigatti oriyaa, ani gurra qabadhee isinitti ijjinaan rakkoo biraa isin mudata. Jaarsaa'u jaarsa gartee jaarsa wajjin mana keessa jirtu yoo gabbaatetti ijjite rakkoo biraatti fidda asii biyya tana keessatti. Kanaafuu aadaa baadhaadha. Manguddummaa yoo taate immoo manguddummaa an namaan qaba. Edaanuu an kophaati gandee deemuu namaan qaba. Mucuma dheengadda gartee akkasitti qabdanii akkas goggootan san, gartee aammeen sanuu nama kiyya. Gaafa isa araarsitanii manguddummaa isa dheeytan, gaafa sani wanta gootan, gaafa san anilleen walit dhufna. Ifi aanee araarsitan, gaafa aanee fi aammee hunda gartee aanee illee waan kana guyyaa tokko irraa quban qabu itti hin himne, garuu viidiyoo irratti ni harkaa maali wanni akkanaa deemaa jirtu naan jee natti illee bilbile. Ani ammoo shari'aa inni ittiin na bilbilu san darbeetiin jira. Siimii san bachiiseetiin jira. Raqama isaa hin fudhanne, raqama kiyya, raqama kasaana yalaa badee, telefoonaa keessaan yalaa badee, shari'aa wajjin bahee. Kanaafuu anilleen mana isaatis dhaquu hin dandeenye, bakka dalagaatis maalis jechaatumaan ati nannaanna'u jira. Kanaaf yoo tahellee dura nama kiyya dhaqaniiti nama kiyyarraan na harkatuu danda'an malee, akkanumatti diida keessa, yaani diida keessa yookaan immoo dirree keessa shir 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 waan fedhan jecha akka fedhan nama godhaa abba namni firraan rafeen jiru natti fakkaatte. Isiniif haa galu. Yoo isinii haa galu taate, namni firraan rafeen jiru, namni isin gartee akka shimbiraati qabdanii taphattaniin hin jiru yoo gartee isinii galu taate. Kanaaf hundumaa hundee seenaa. Waay ani dhimma inni na qabu, dhimma isaa fi Hamzee Uud na qabanii addaan wallaaleewu. Isaaniitu nikaan irraa qaba, Arafeen nikaan irraa qaba, waliif wallaaleetiin afaanuma wallaalee zimuma jee deemu jira. Garuu oriitan malee, barartuu baratti malee allaattuu duuti lafaa jette Oromoon. Hanga oriitan malee booda immoo hanga ammaan tana gartee akkana nama addabdan kana booda rakkoo isin dhufaa, rakkoo isin dhuftu tana immoo taa'a. Eega Rabbiitii immoo rakkoo dhuftu arkuttiin jira rakkoo dhuftu. Rakkoo tana hin fidinaa, karaa meeqan waa xaxu jirtan isinii. Asumaan dhaamsa tokkoon qabaa. Dhaamsini nan qabu ammallee warri killeetilleen haa galatoomanii. Warri killeetilleen jaarsaa fi jaartiidhaan haa galatoomanii. Gama kiyya jiraachuudhaaf galata gurguddaa na biraa harkatanii jiranii jedha. Maaliif? Waan sila kiyyaa beekaniif. Silaa isa abbaan ni hinaafa fi hin jiru, gurbaan hinaaffaa dhuguma akka jaartiin killee jettee dhuguma ni qabaan, jaartiin jaarsan dubbattu jeetumaan firraa use malee gurbaan inni hinaaf keessa na qaluu fedha. Kanaafan hojii jiraachuu gartee na dadhabsiisee. Mee inshaallah gaa hanga viidiyoo biraa qabannee walii deebinutti waan yeroo waliin geenyu walumaan agarraa. Inshaallah nagaan naa jiraadhaa isinan jaa, viidiyoo tana hanga dhuma isiititti ilaalaadha.